nuhiif jara jennee hawaasa bakka lamatti qooduu hin qabnu. Yeroo hundumaa warra gidduu dhaabbatu jira. Leenji tokko jira mapping battlefield ennaan. Hawaasni ummanni bakka torbatti qoodamaa jedhu. Bakka torbatti qoodama. Kana keessaa tokko garee keenya kan jennu gara mirgaa garee keenya jira. Gara bitaa immoo warra nu mormu jira. Gidduu immoo warra niwutiraalii jira. Warri niwutiraalii kun nu biras hin jiranu kan biras hin jiranu. Waan deemaaru sirriitti nu batanu. Dubbiinis hin galleef yookiin odeeffannoo hin qabanu. Garee keenya warri jennus bakka sadiitti qoodama. Garee warri nu mormanus bakka sadiitti qoodama. Garee keenya kan jedhamu yaadaan warra nu bira dhaabbate. Yaada qofaan passive supporter. Yaadaan nu deeggaru hojiidhaan nu bira hin jiranu. Wamaa nu hin godhanu qalbii jaraa qofaan nu bira jira. Isin bira jirraa warra jedhu. Warri kun garee tokkoffaadha. Garee lammaffaa immoo active supporter. Warra active ta'ee hojii wayii hojjetee nu deeggaru. Ni barreessu, yaada kennu, waa bu'aa maallaqa fidaa jennaan ni fidu, waan kennaa jedhame ni kennu. Warri dhumaa immoo prominent supporteridha. Wareegamni kaffalamu jiraannaan kamuu kaffaluu warra qophaa'e jechuudha. Warri active supporterii hamma wareegamni dhufutti jiru. Gaafa wanni wareegamni gaafachiisu wayii dhufe mana galaniiru. Warri faallaas akkasuma passive opponent qalbiidhaan warra nu jibbu jira. Wamaan godhanu hin barreessanu, hin hojjetanu, hin dammaqsanu, hin kakaasanu garuu nu jibbu. Warri lammaffaa immoo active opponent active ta'anii waa barreessu, waa dalagu, wareegama bira geenyaan mana galu. Warri prominent ta'an immoo isin balleessee hin badaa jedhee warra wareegama kafalee waan godhu godhee jijjiirama fiduun qaba jedhee karaa barbaadu sanarratti faallaa keenya warra hojjetu.